deebitemo achumatti hafte. Kan imalaa turte karaa nagaa seetee fuulduratti kaachuun kan duubaa dagatte. Dhageessee waamicha sagalee hin qabne, sagalee dhabuunsaas dhageettiin dhorge. Bilbila wal fakkaataa addunyaaf ergame kan dhagahe ture ergattiin gorfame. Dhaamsi nu hundaaf saalaan adda hin baasu, dhageettiin nama tokkoo gariirraa hin kaasu. Situu waamamaa jira bilbilli kun siifi dhageessee of duuba akka deebituufi bakka irra jirtu akka qorattuufi gaariif hamaa ta'uu addaan baafadhuufi. Egaa obbolaa koo kan lubbuun jirtanu dhibeef du'a ammaa kanneen dhageessan waan addunyaa mudate kan quba qabdan. Waamichi kan rahmaani jalaa diduun hin taatu, quuftee daangaa dabartu filannoon siif hin jirtu. Dargaggoon ibaadaarraa dagamtee lafa teessu kan shayxaanni zinaa gaarii siif fakkeessu. Ilaalii badii isaa bakka inni nu geessu, balaa inni fidee ittiin nu balleessu. Daldalaan suuqii keessaa tajaajilaan hawaasaa miizana sirreessaa haqummaatu ba'eessa. Kaaniif tola ooltanii rakkataa hin miidhinaa, maallaqumaan guddachuu qofa hin laalinaa, booddeensaa baroo miti kunooti salphinaa. Barataan barsiifataan barsiisaan martinuu beekumsa dharaa qofa yeroo waliif himnu. Dhibeen dhugaa dhufnaan gara isaa wallaallaa, abaarsaaf saaxilamnee waliin seenna boolla. Kan badiin marfamtee walakkaasaa jirtu sichi qabamteetta hin qabdu gara baatu. Fedhii lubbuuf jettee jaanfattee hin deeminii, jara of ballaman sanarraa hin ta'inii. Ofiin of balleessuun hundarra hamaadha, of kunuunsuutu caala meemii of yaadadha. Daddafnee haa owwaannu waamicha dur dhiifne kan balaa kamiifuu furmaata hin dhabne, dawaadha bara kumaatamaan dura badhaafamne. Qur'aanaaf hadiisa bakka keenyee fuunee ergaa isaa hundaan haqaan yoo gorfamne, abdii qabna rabbirraa rahmata nuuf taasisa, balaa nutti buute dafee nurraa kaasa. Qur'aanaaf hadiisa bakka keenyee fuunee ergaa isaa hundaan haqaan yoo gorfamne, abdii qabna rabbirraa rahmata nuuf taasisa, balaa nutti buuse dafee nurraa kaasa.